Welcome back. Baga nagaan deebitan, baga nagaan dhuftan. Kun podcastii Ilma Hormaati. Ashamaa hordoftoota podcastii Ilma Hormaa. Akkam ooltan, akkam bultan, akkam jirtu, jajjabaattu. Egaa kunoo baatii tokko ol katoo erga adda walirraa baanee booda hadha deebinee dhufnee jirra. Egaa akkuma baratame ammallee gaaffii eessaa kaanee as geenye jettu sana guutummaan deebisuudhaaf jaallan ilmaan Oromoo qaqqaalee qabsoo bilisummaa Oromoo irratti qooda fudhatan affeerree irraa maal keessa dabarfannee qabsoo akkam jira gaggeeffame wareegama akkam jira kafalame dhibee maaltu isaan mudate injifannoo maaltu argame hadha eessarra jirraa kana hubatuuf akka nu gargaaru. Egaa hadha keessummaa haaraa Jaallundee affeereen jira. Jaallundee takkaa'ummoo Bayyaan Kadir hadha keessummaa godhadhee dhiyaadheen jira. Kanaaf akkuma baratame bakka jirtanutti simannaa ho'an Jaalbayyaan takkaa'ummoo Jaallundee akka nu gootaniif kabajaan isin gaafadha. Jaallundee baga nagaan dhuftan dhiyaadhaa waltajjii Ilma Hormaatti. Ayyee galatooma egaa miidiyaa Ilma Hormaa bakka jirutti barbaaddanii nu affeeruu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Galatooma. Hayyee fayyaa argadhaa. Isinillee nu kabajdanii waamicha keenya kabajdanii asirratti argamuu keessaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddoon isin galateeffadha. Barakaa argadhaa. Akkam jirtu fayyaadhaa? Aafiyaan keessan akkam? Alhamdulillah nagaa qabaa, fayyaan qabaa. Kunoo jirra. Warri waliin qabsoo irraa qooda fudhataa turre hedduun na bira jiranii. Har'a kophaa kookoon jira. Kunoo jira amma waan jiruuf bakka jirutti barbaaddanii na affeertanii hedduu galatoomaa wayyamaa isiniin jedha. Hayyee barakaa argadhaa Jaalbayyaan. Egaa akkuma jaallan biraatiin jedhe isinillee baga jiraattanii nu gammachiistanii baga hadha geessanillee. Egaa hadha seenaa qabsoo bilisummaa Oromiyaa warra jalqabarraa kaasee qooda gurguddaa fudhataa turtan keessaa isin warra hangafoota keessaa tokko. San dura waanuma jiruu uummata keenyaa akkasin yaadattan iddoo qabsoottiin seeniin dura maal yaadattanii akkam ture jireenyi uummata keenyaa, maalummaa ofii himachuu, afaan ofiitiin gabbahee dubbatee dhaqee baratee mana murtii dhaqee ittiin dubbatee maal fakkaataa ture? Maal irraa yaadattan gaafa ijoollummaaf dardarummaa akkam ture jiruun uummata keenyaa? Galatooma jireenyi uummata keenyaa akkuma isinuu beektan baay'ee hadhaawaadha. Hedduu rakkisaadha. Cinqamaa turanii, cinqii keessa turanii hedduu waan nama gadiisatti afaan ofiitiin dubbatanii aadaa ofii mul'ifachuu hin danda'anii bakka oolanii fi bulan har'a oollee har'a bullee sadarkaa jedhanirratti yaaddoodhaan gabbahanii ol galu qotatanii horsiifatanii sirnaan itti dhimma bahanii ka isaan horsiifatan ka isaan qotatan kan nyaatu kan biraa kan hojjetu kan biraati. Kanaaf jiruu gadadoo keessa turanii kana waanuma waliin beenu uummanni Oromoo hundi warri kanaan dura turee fi amma jirullee waa waliin beenu waan ta'eef hedduu wal nama gaggaafachiisaa natti hin fakkaatu. Hayyee dhalootuma haaraa yaadachiisuuf malee dhugaadha. Waan waakkatamuu miti waan namni baay'een beeku. Egaa amma biyya hambaa jirtanii akkuma marti keenya yoom as taakkitanii yaadattanii gara biyya hambaa kanatti? Yaadadhe 2003 Apiriilii gaafa tokko biyya kana galee ijoollee kiyya waliin biyya kana galee jechuudha. Bubbultan egaa namoota baay'ee waltajjii kana irratti hogguu
waa'ee seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo kan adda bilisummaa Oromootiin gaggeeffamaa ture marii waliin gaggeesse sani jaallan sun maqaa keessanillee kakaasaa turan taateewwan taate keessatti jaallundeetu bakka kanan waliin tutture jedhanii mee haa jalqabnuu fi yaadattanii gaafuma takka jettanii qabsoo seentan sun yoom akka ture? Tilmaamuna umrii akkasiin tureen hingaa baraaf maarreetti rakkannu. Akka lakkoofsa Habashaatitti bara 1967 akka Faranjiititti 75 fakkaata. Yoo dogoggoruu baadhe. Akkas. Kanaaf yeroo sanarraa jalqabee mana kiyyatti hin galle homa qabsoo kanaaf olii gadi fiigaa turre jechuu kiyya. Ganna dheeraa. Hedduu ganna dheeraadha. Wanni hedduun hin yaadatamu. Yoo nu yaadachiiftan immoo yaadadhee isinitti himuun hin danda'a. Hayyee egaa dhugaadha waan ganna gabaabaas jiraa miti. Gariin keenya waan waggaa dabree irraanfatu jirra. Nama garii waliin dheengadda wal dubbanne bilbilee qooqa kiyya ni yaadattaa naan jedhe wagguma 7 moo 8 duri lakki irraanfadheen jedheeni. Kanaaf naaf gala. Mee egaa adda bilisummaa waliin qabsoo kan isin gaggeessaa turtan ABO waliin akkasiimi? Hayyee bara amma akka Awurooppaa 75 eessatti akkamiin eegaltan isin? Akkamiin eessatti waliin makattan jaarmiyaa kanaa waliin? Bara sana hedduu sochii barattoota ture. Bara sun bara Haayile Sillaaseeti. Akka lakkoofsa Habashaatti 1964, 65, 66 hamma 67 mootummaa garagalchanitti sochiin barattoota hedduu ture. 67 san keessa 66 keessa sochiin loltullee hin ture. Kanaaf sochiin barattootaa fi loltuu kun ol qindaa'ee qabsoo kana warra isa kana biyyattii keessatti uume jechuudha. Ani baruma san mana barnootaa keessatti warra agartanii hiriira bahee mootummaa balaaleffatu keessa ijoollee san keessaa tokko ture. Kutaa 4 eegallee 5 illee akkasumatti 6 illee akkasumatti 7 illee akkasumatti itti qabsaawaa turre jechuudha. Kanaaf suni mataa keenya keessa jirti. Akkasumaan jaalli kiyya tokko inni warra duraanii gartee barnoota sadarkaa olaanaa keessa jiru. Ani isan beeku hiriyaa isaan beeka. Hiriyyaallee odoo ta'uu odoo ta'in firummaa qabanii karaa firummaa isaa sana isa beeka. Maqaa nama kanaan mudhaa ture. Namni sunis Mu'ee jedhama. Inni hiriyyaan yookaan jaalli kiyya sun immoo Sa'id Aalimaa jedhama. Karaa isaatiin qabsoo kana maal akka ta'e sochii maal akka ta'e barachaa akka turre jechuu kiyya. Hayyee egaa akka naa galutti Mu'een Jaalmu'ee Abdooti. Mu'ee Abdooti. Hayyee isaan wal argitanii waan qabsoo kanallee waliin mamariyattanii duuba garam aantan maal gootan garam deemtan? Isaan kallattiin yeroo sanatti waliin agarree egaa yeroo ture yeroo dheerina keessa wal agarree jalqaba sochiin qabsoo bilisummaa Oromoo akka jalqabeen Jaalmu'een faan Jaalmu'ee fi jaalli isaa tokko karaa Sumaalee deemee jechaa dhageenye. Sanis ana otoo hin ta'in Sa'id Aalimaa nama jedhamu tokko qabaa karaa isaa dhageenye. Amma barri kun
1975 jechuudha akka faranjiititti bara san keessa isaan karaa maqdishoo turanii nullee duuban dhaynee jara kana itti makamnaa waan jedhu natti kaasee Sa'id akkasiin wal gurmeessinee gara nama 5 kataanu wal gurmeessinee karaa Baalee deemne jechuudha. Yeroo sanitti warri jalqaba karaa Baaleetiin karaa Gandhiir keessan ol dhufanii waraanni naannoo Gandhiir qubataa ture socho'aa ture baay'ee waraanni Sumaalee yookaan akka jarri jettutti galbeeti. Kanaaf waraana sanitti dabalamnee kaanee jechuun wanni nu dhaynee fi adda bilisummaa Oromoo waajjirri isaa achitti banamee nuun jedhanii oduu akkasii dhageenyee turre sanirraa kan ka'e nama 5 kan wal gurmeessinee kaane namni 5 kun namni tokko lubbuun jira ammallee shaggar jira namni suni Qaasim Gurree jedhama nama akkasiiti Sayyid Alimaa wareegame kaan ka waliin deemne kan tokko immoo Abdusalaam jedhama hin beeku jechuudha kunana kanaaf gaafa nuti achi dhayneetiin jennu wanni kun ta'uu diddee jechuudha maalifi isaan suma nuti waggaa 10 eega isaan nu bulchan booda bilisummaa teenne fudhannee bilisummaa teenne nu kennanii jiraannaa bilisummaa teenne gonfannee jiraannaa namni barate hin qabnu namni gartee nu hogganu hin jiru hogganaa hin qabnu yaada akka isaan qabaachaa turan san gaafa nuti dabalu san nutti hin himne namni baddatti ol bahee sochii keessa jiru keessaa mucaan tokko Qamar jedhama nama Qamar jedhamu santu keessa ture jechuudha inni nama barate nama kutaa 11 barate yaada hundaa quba qaba dhaqee amanuu dadhabanii qawwee dhoombir jedhan takka itti hidhan takkaan dhukaate isaan kun otomaatik sunillee immoo isa baranee kan odoo hin ta'in ta durii takka tani Faransaa fi tani Xaaliyaanii takka itti hidhanii biyya keessa socho'aa jiranii jechuudha. Kanaaf akka nuti bakkitti walitti gurmeessinee kaane dheeraa yookaan kutaa Arsii keessatti dheeraa jedhamti achirraa kaanee karaa Adaamaa dhufnee karaa Adaamaatiin Moojoo irratti wal geennee Shaashamannee bullee Shaashamanneerraa Hadaabbarraan Roobeen dhaynee jechuudha. Rooberraan Gandhiir dhaynee amma Gandhiir dhaynee bakka qubannu namicha Abdusalaam jedhamu kanatu nuun deema warra biyyaati isaan waan kana nu barbaadii daddafiin magaalaa kana keessa akka yaanuu jenneen maalifi magaalaa san keessa sochiitu jira sochiin shakkii hedduutu jira warra ijoollee barattoota kana maal kana hedduu shakkan maaliif karaa Sumaalee deemaa turan isaanillee adda bilisummaa Oromootti dhufe jedhaniiti kan deemaa turanillee jechuudha. Kan kanarraa kan ka'e waan hedduu shakkaa jirruu fi daddafii nu barbaadanneeni dhaqee fira isaa sa'a tokko walakkaa deemee naannoo sun Jaaja jedhamti naannoo Jaajaa kana gahee firoota isaatiin argee amma karaa firoota isaa san akka deemnu taanee jechuudha. Firoota isaanii kana bira guutennu kana maal eenyu jarri warri Sumaal irraa dhufan kuni hidhattoonni kun biyya keessa socho'aa turan. Biyya keessa socho'aa turanii amma akkamitti mee isaanii wal agarree isaanitti dabalamnaa innaa mee hin jarjarinaa hin dhufanii mana keenya otoo guyyaa 2 guyyaa 3 4 keessatti dhufanii asuma teettanii eeguu dandeettanii waan jedhan achi turree isaan eeggannee jechuudha. Isaan eeggannee hin dhufanii akka isaanu jedhan nullee gammannee dhufan jennee isaanillee gammadanii ijoolleen nu keenya nu dhuftee nu dabalamtee jedhanii nu gammachuudhaan nu simatan. Booddee asuma taa'aa jedhaniiti deeman nu biraa. Bultii 7 tokko ta'anii gaafa kaan nutti dhufan. Ammallee waan haaraa nuun fidne. Wanni kun akkamii sila maal barbaadanii asuma teessanii namarra teenneetiin maal gochuu hin dandeenyu nama miinaa jechuun haalli jireenya xiqqoo ulfaataadha. Nyaanni uffannillee waan hundumtuu dhumaa deema. Kanaaf yeroo keenya asitti hin gubnu deemuu qabna waan jedhurraan kan ka'e itti himne.
Amma namni qamar jedhamu kun mee obsaa anatu addaan baafatee isinitti himaa jedhee nu biraa deeman jechuu ammallee yeroo lammataa kanas deemanii eega bultii 10 moo meeqa ta'an nutti dhufan. Nutti dhufanii akkam jennaani amma karaa gaara goonii deemaa nun jedhee karaa gaara goonii kana deemne jechuudha. Gaafa gaara goonii kana deemnu magaalaa takka jira naannoo Shaku jedhamti magaalaa xiqqoodha. Magaalaa maqatu magaalaa malee baadiyyaa magaalaa gabaa baadiyyaati jechuudha. Gaara goonitirraa gara sa'a 2 fagaatti. Magaalaa Shakuu kana illee nyaataa bitannee amma sheeyni tokko jiranii Sheey Muhammad Harar jedhamanii naannoo san walumaan bulchan seeruma islaamatiin jechuun shari'aatiin bulchan naannoo san. Amma gaa isaan bira masgiida isaan bira qubannee achirraa akka gadi taakkinu taane jechuudha. Gaafa gama gadi karaa gaara goonii kana yoo dhayne rabbi rahmataa godhuuf Huseen Buneetti jedhama. Huseen Bunee kun itti gaafatama waraana achiiti. Isa kana akka qunnamnu nu godhaa jennee jennaan sheeytichi ana isin qunnamsiisaa mee obsaa jedhe. Jidduu kanatti namni qamar jennuun kun dhufe anjam isaanii otoo deeman dhufan malee nutu as jedhaniitiin kan dhufan. Gaafa dhufeetiin jedhu boo waan isinitti himu amma haalli jijjiiramee jira. Wanti babbaddee jirti. Ijoolleen barattoonni gadi bu'aniitiin hin jedhan dhawdacha'anii harka kennatanii jiru. Kanaaf ijoollee barattoota bakka jirtutti rashanaa waan jedhantu jira. Akka hin deemnee jedha. Nuun jedha. Gaafa inni kan jedhu abboo akkamitti akkas nu taanaa jennee jennaan amma sheetis kanarrallee kan waan kana dhageenyaa jechuudha. Haalli nama baratee badaa ta'uu dhageenya. Nuti reediyoo hin qabnu, qunnamtii hin qabnu, namarraa mirkaneeffannu hin qabnu. Garuu mucaan sun dhufee akkasitti gaafsan lubbuu keenya nu baraaree jechuudha. Amma manuma sheeka kanaa odoo teennu halkan gaafuma san halkan dhufanii nu marsan. Nu marsanii anaa fi Sa'idiin baa nuun jedhan. Nuti nyaata tolfannee of bira keennee eeggachaa turre. Baa nuun jedhanii gabbaanee gaafa gabbaaneetiin hin jennu achi gori jedhanii isalleen anallee gamas gori naan jedhan illee gamas gore innillee gamas gore booda qawwee nutti qabanii bootii ofii halangee rukutaa maal jecha nutti dhaadataa isin akkasii basaasota jaajusa basaasota otoo hin taane isin jaajusa nuun jechaa nutti dhaadachaa waan dhuftanii nutti himaa maal harkaa qabdan maal fiddanii dhuftan maaliif dhuftan eenyuun barbaadan eenyuun beeytan waan akkasii waan hunda waa hedduu nu gaafatanii cinqanii amma taa'i ol ka'i illee dhuftee jidduu kanatti amma waan fedhaa dhufannee waan feete haa fidannee isuma qophoofnee nuu ofirratti eegaa jiru innillee gama isaatti ofirratti eegaa jira anillee ofirratti eegaa jira. Diqqoo isii yeroo san humniti ijoollummaatu illee jirti. Oduma kanaan jirru namni darasaan sheekaa tokko dhaqee sheekchatti sheekatti himena sheeni daddafii waamee rabbi sinaa salphitu qeetii salphiftanii qeetiyatu qee salphinnaati keessummatii salphattuudha. Akkamitti na salphiftan qeetii akkamitti salphiftan salphadhaa bakka tokkoon gahina amma isin ergamtoota gooftaa keessanitti hima isin hamma gooftaa keessanitti himutti deema daddaffi nama deema qe'ee kiyyarra tola jedhanii nu biraa deemanii jechuu jarri nu biraa deemanii nuti halkan san nyaata qopheeffan isaan illee gara itti nyaannus maanis hedduu nu jeeqee ganama san waraqaa nu barreessanii yaa ijoollee kiyya isin warra haqaati warra haqaaf deemu jarri jaraa miti ergamtoota Sumaalatu ergate kanaafuu wanni isin gochuun isinirra jiru kaatanii karaa dhuftanitti deebitanii yoo dandeettan biyyatti bakka dhuftanitti karaa ganda keessanii deebitanii achirraa qabsaa'uu akka dandeettanii. Kana alatti lubbuun keessan hin baraartu isin galaafatu amma na biraa deeman isin dhiisanii jedhanii waraqaa nu barreessan. Waraqaan kunillee ijoolleen tun ijoollee kiyya na bira dhufanii keessummoota kiyya namni tokko akka ittiin buune kan jedhu waraqaa nu barreessanii akkas ta'e duuba garagallee egaa seenan xiqqoo dheeraadha. Gaggabaabsee waan jettanii gaggabaabsee jechuu barbaadetti. Akkasitti bakka dhufan san naannoo jaha jedhamsan deebinee
gaafa naannoo jaatti deebinee amma karaa magaalaatitti yookaan karaa roobeetitti ol deebi'uudhuuf qophaa'utti jirru na dhukkubee jidduu kanatti hedduu dhukkubsadhee guyyaa 3 yeroo dabarsine jechuudha. Jidduma kana mucaan naannoo sana jiru horiin jalaa fudhatee bade. Siinqii ittiin nuti deemnu jalaa fudhatee bade jechuudha. Kanaafuu siinqii waan karaa ittiin dabarru hin qabnu, waan tiraanspoortii illee hin qabnu, amma horiin na bira ture. Horiin na bira ture kana kun ani Sa'iitti kenne dhukkubeen Sa'iitti kennee kaan isatti kennee bakka lamatti qoodame jechuudha horiin kun. Kanaaf horii kana amma deeffachuu maal gochuu qabna? Akka gurbaan sun jiru dhaquu qaba. Jara xiqqoo waan hin amanneef inni ana waan amanuufi ati dhaquu qabdanii ka'ee dhaqee jechuudha. Isa bira dhaqee gaafa dhaquu caattii ciratanii hoolaa re'ee qalatanii maal jedhanii bashannanaa jira jechuudha. Booddee akkuma hin taanetti walii gallee sossobee horiin bakka lama jira. Horii bakka lama jiru kana fudhachuu qabaa. Natti deebisuu qabaa. Inni illee deebisee ati illee deebisee nu lama bakka jirutti yookaan wal qixa qoodachuu yookaan immoo akkuma durii anarraa waan barbaachisaa ta'e baasii baafne karaa biyyaatti deebi'uu kaasitti hafullee akkuma hafisan yoo nafa taate immoo waan isaa ittiin jiraatu kenneefi akkasitti haa deemnu. Kanaaf horiin natti deebi'uu qabaa. Yoo kun natti hin deebiin ka isaanillee natti hin kennanii. An jidduu kanatti qullaa hafuu kiyyaa jedheeni wal amansiifnee akkasitti karaa ganda isaatti fudhee deebi'ee jechuudha. Gaafa achi deebineetti hin jennu amma horii irraa fuudhee aannan dhukkuballee bakka hirribaa bakka ol kaatu tokko naa kennanii achiin bulee otoo rafiin bulee ganama kaanee karaa gooroo jedhamti. Ganniin mataa gubbaan baanee karaa gooroo jedhamti. Gooroo kanatti otoo deemnu amma laga waqtii keessa immoo jara jira. Akka jirutti guutanii jiru. Amma wanni asasaa dhufte loltuun dargiidhaa asasaa dhufanii dhukaasaa deeman. Qarree weeb kanarra gaan gaafa qarree weeb kana gara nuti laga buuna jirra. Dhaabbadhaa nun jedha afaan Sumaaleetti nuti afaan Sumaalee hin beeknu maal jettan jenneen dhaabbanna isin hin jennaa miti nun jedhan. Ayyee akkasii dhaabbanne jenneen maaltu bade? Ees deemtan bishaan dhugna. Karaa bishaan deemaa irra bishaan dhugna hin dheebonne. Garam deemtan? Galuuf deemne. Ees galtan? Goobbatti gallee achirra karaa biyya keenyaa galla asallaa. Isin jaasusaa miti maali miti? Aboo jaasusaa miti kunoo waraqaa hin qabna. Waraqaa eenyummaa qabna. Waraqaa keenya laala. Waraqaa keenya itti argisiifnee isaallee hin laalanii hin sobdan. Maaliif dhuftan? Cidhaa dhufne. Eenyu fuudha? Magaalaa keessaa fuudhanii obboleetti isaatti heerumaa. Nuti immoo bakka tokko waliin barannaa kun waraqaa mana barnootaallee kana akkasitti waan nutti taphatanii amma jarri gadi loltuun dargiidhaa gadi maxxanaa dhufte jennaan dhukaasni gamaa gamanaan ka'e. Dhukaasni gamaa gamanaan gaafa ka'u bineensi laga keessa qamaliin iyyiti jaldeessin iyya waliin iyyan hin jiru namni iyya simbiroon hin iyyiti namni dhukaasan beeku yeroo suni dhukaasni hin jiru jidduma kana badaa nuun jedhanii kaanee gaara kana yaabbanne fiine amma xiqqoo qarreetti ol geenyu waan hin gaggabee kufee guyyaa 3 waan nyaanne na dhukkuba akkasitti qixxaa tokko naa qabanii turanii qixxaa san fuudhanii funyaatti na oolanii xiqqoo hafuurna keessa deebi'ee qilleensi illee na dhahee san boodan halkan goobban gooroo gallee jechuudha. Gooroo gaafa galleetiin hin jennu amma siree gaafanne gaafa siree gaafannu lakki siree isin hin kenninuun jedhan. Nam tokko wayyaa adii uffataa matola qaadhatan. Maal eessaa dhufanii gaafatan? Kun akkasii waraqaa barattoota waraqaan kennallee kana cidhaadha inneetti jennii galla akkasitti immoo wanbadee nu rakkiftee karaa kanatti nu rakkisaa ooltee isinillee asitti nu rakkiftanii biyya keenyatti galuu hin dandeenyu jennaan amma mee koottaa jedhee namicha achi keessa hojjetu mana hirribaa keessa namaa kireessan waame. Jara kanaafi waan isaan barbaadan siree kennaafi haa rafanii gaafa isaan amma rafanii bulanii ganama san akka
sa'a torbat akka xaabiyaa nu bira dhufanii jedhanitti himanii. Hayyee kabajamoo hordoftoota keenya marii jaalbayyaan Kadir yookaan immoo jaal hundee waliin gaggeessine kutaan duraa kanarra raawwata. Jalqabarraa kaastanii hamma dhumaan waliin turuu keessaniif guddoon isin galateeffadha. Kurfii lammaffaa qabannee hamma sagantaa itti aanu walitti deebinutti nagaan nu tura. Bye bye.